Mudannoo faarfataa Paaster Abarraa Guddataa kana dhageessanii beektuu laata? Akkas jechuudhaan eegalee yeroo sana Qaaqeen jiraadha ture. Bakki ani itti dhaladhee guddadhes achuma Qaaqeedha. Qaaqee jechuun Qellem Wallaggaatti argamti. Hojii humnaa jechuun immoo ashawaa bukeessuu, dhagaa falaxuu fi wantoota garaa garaan hojjedha ture jedha. Hojiin sun baay'ee dadhabsiisaa akka ta'e namni wallaales jira jedhee hin yaadu. Galgala galgala ammoo sagantaa mandaraa ho'aatu jira ture. Bara sana namni otoo dursee waldaa guddaa tajaajiluutti hin dhufin sagantaa mandaraa tajaajilee achi jaarsoliin ilaalanii waldaatti as baasu ture. Kanaafuu tajaajilatti guddachuuf dirqama sagantaa mandaraa hirmaachuun jechuudhaan itti fufe. Egaan guyyaa tokko hojiin baay'ee na dadhabsiisee ture jedha. Sagantaa sana immoo hafuun waan hin danda'amneef osoodhuma dadhabuun achi deeme jedha. Sana jechuun guyyaa hojii qansiraasaa hojjechaa oolee galgala immoo waaqeffannaa yookaan kadhannaa mandaraa deeme jechuudha. Isa booda sagantaan ni eegale. Sagantaan eegalee itti fufe. Waaqeffannaan, kadhannaan, lallabni garaa garaa ta'e jechuudha. Gara dhumaarra gaafa geenyu namichi tokko yookaan tajaajilaan tokko ka'ee mul'ata Waaqayyo natti agarsiisetu jira waanta ta'eef kadhachuu qabna jedhee itti fufe. Isa booda akkas jechuun jalqabe. Jawwee guddaa gaara garasii sanaa keessa taa'ee yookaan immoo as hafuura isaa gara keenyatti baafatee akka nuti dadhabnu godhutu jira jedhe. Sana jechuun jawween sun hafuura isaa as baafatee amantoota dadhabsiisaa jira jechuu isaati. Hafuura hirribaa egaa beektu waanta ta'eef akka nuti walii hin galle godha jedhe. Sana jechuun hirriba nutti naqee kadhannaa nu dhorkaa jechuu isaati. Ayyaana keenya qaba jechuudhaan itti fufe. Egaa haala jawwee sanaa fakkii isaa mul'isee nutti hime jechuudha. Isa booda jilbeenfadhaa irratti kadhannaas jedhe. Ni jilbeenfanne. Egaa akkuma jilbeenfanneen dubartiin tokko na booddee jilbeenfattee boossee kadhatti turte. Ani kadhachaaman achumaan dadhabaa waantan ooleef hojiin qansiraas immoo na dadhabsiiseera waan ta'eef kadhannaanis immoo dheerateera waanta ta'eef osoman kadhadhuun achumaan rafe. Jawwee sana immoo ijaanni nutti himeef ilaalaa dhuman rafe jechuudha. Isa booda imimmaan ishee muka seetee dubartiin na teellaa teessee kadhattu sun jilbeenfattee osoo kadhachaa jirtuu imimmaan isheetti dhufe miilla kootti xaragachuuf na qabde. Isa booda ani hirriba keessa waanan jiruuf jawwee sanatu na qabate seen utaaleen jawwee jawwee jedheen iyyee. Gaafa ani iyyuu isa booda hundumtuu iyyee kadhannaa dhiisee gadi fiige. Anis gadin ba'ee hundumtuu na'ee eessa keessa ciniine naan jechuutti ka'e. Ani immoo gaafa sana jawwee maali jechuu kootiin ka'e. Maali jawwee sin jettan jechuuttiin ka'e jechuudha. Sababiinsaa ani hirriba keessa waanan tureef wantan dubbataa tureyyuu hin beeku. Abjuudha jechuudha. Isa booda akka waanan beekaa sagantaa jeeqeetti waldaatti na himatanii. Waldaan immoo na waamanii maaliif sagantaa mandaraa jeeqxe jedhanii na qoratanii. Lakkii hin jeeqne jedheen waan na mudate hunduma isaa itti hime. Sana booda kolfaaf na dhaggeeffachuu dadhabanii. Ati hin balleessine warra sagantaa yeroo malee dheeressetu balleesse jedhanii. Kana booda sa'atiidhaan sagantaan akka xumuramus yookaan immoo akka manatti galamus murtaa'e. Kun baay'ee wanta nama ajaa'ibudha. Wanta nama kofalchiisuu fi nama bashannansiisudha. Mudannoo kana gaafa dhageenye kolfaaf dhaggeeffachuu dadhabne. Kun dhugaadhumadha. Waaqayyo gaariidha. Maalirraa barattani laata? Isinoo mudannoo kana fakkaatu qabdu yoo qabaattan mee mudannoo akkasii nuuf qoodaa isiniin jenna. Egaa baay'ee nama ajaa'iba. Mudannoon faarfataa Abarraa Guddataa mudate kun wanta laayyoo miti.
Tokkoffaan sagantaan yeroo ta'u keessumatti sagantaan mandaraa halkan yeroo geggeeffamu namni hojiirra dadhabaa waanta ooluuf sa'atiinsaa seera qabeessaan adjust yookaan immoo qindaa'uutii qaba. Sana ta'uu baannaan namni hojii waanta ooluuf kadhannaa irra turuu hin danda'u. Inni kan biraan immoo namni yeroo mul'ata himu mul'ata sana bifa namaa galuu danda'uu fi bifa sirriitti Waaqayyo irraa fuudheen ibsuutii qaba malee calliseedhuma haasa'uu hin qabu jechuudha. Sana jechuun waan nama sodaachisus himuu hin qabu jechuudha. Egaan baay'ee galatoomaa, baay'ee isin jaallannaa. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaan wantoota bashannansiisoo, wantoota nama bashannansiisanii fi miira namaatti tolan baay'ee isiniif qabatee dhufaa jira. Kanaaf iyyuu miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'a. Mallattoo beelii sana immoo banaa godhachuudhaan yeroo hundumaa wanta nuti gadhiisnu akka isinii seenuuf ol kan jetturra godhadhaa. Sana booda wanta nuti gadhiisnu wantoota bashannansiisoo ta'anii fi ergaa qaban akkasumas immoo wantoota yeroo yerootti nuti gadhiisnu isin barbaachisantu isin bira ga'a jechuudha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Namoonni mudannoo qabdan immoo mudannoo keessan mee as jalatti barreessaa yookaan immoo keessaan barreessaatii nuuf ergaa. Komentii nuuf godhaa. Namoonni yaada garaa garaa qabdan nuuf barreessaa. Komentii keessan asirra nuuf kaa'aa. Gonfoo Miidiyaan miidiyaa keessan guddinarra jirudha. Kanaaf iyyuu namni kamiyyuu yaada keessan osoo hin qusatiin nuuf qoodaa. Kanaaf nuti immoo yaada keessan sana fudhannee wantoota gaggaarii fi bashannansiisoo ta'an isin irraa barattanii fi itti bohaartan sammuu keessan itti boqochiistan isiniif qindeessinee isin biraan geenya. Kun hojii Gonfoo Miidiyaati. Wanta isin dhibbisu osoo hin taane waan isin bashannansiisu itti bohaartan sanbata keessan itti bareechattan yeroo hojii keessanii baatan miirri keessan akka itti boqotuu fi akka itti gammadu godha jechuudha. Kanaaf iyyuu egaa namni kamuu nuuf qoodaa yaada qabdan nuuf qoodaa isiniin jennaa. Inni kan biraan immoo egaa yeroo hundumaa wanta nuti isiniif dhaamnu Waaqayyoon haa kadhannu. Dhalootaaf biyya keenyaaf Waaqayyoon haa kadhannu. Waaqayyo waan hundumaa gararraatti isa waa gochuu danda'udha waan ta'eef haa kadhannuun dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaadhaan. Kadhannaan egaa furmaata waan hundumaa waanta ta'eef namni kamuu Waaqayyoon haa kadhatu. Gaarii waliif haa goonu, waliif haa yaadnu isa jedhu isiniif dhaamna jechuudha. Sinaa eebbisuu obboleessa keessan obboleettii keessaniif wanta gaarii yaadaa, wanta gaarii dhimmaa fi wal deeggaraa, wal tumsaa, wal jabeessaa, wal guddisaan dhaamsa keenyadha. Waaqayyo umurii keessan haa dheeressu. Yeroo gaarii, yeroo bareedaa, yeroo dansaa qabaadhaa isiniin jennaa. Shalom, eebbifamaa.